Ilkeen tiyya abbaan sadi guutuu sossootee jirti. Namni na jaalattan hundi keessanuu bakka yoon jiraadhe yoon du'e immoo du'e akka malee ittiin jira horkuun akka tokkoon jira haannichoon egumaan jira itti akkuma deemu ah bakka ana geetti ah hordoftoota kiyya laal nagaan nagaya beetiin jiraatumaan jiru la annichoos harka darbeetiin dhufe haafuma si geesseetti na qabdee wallaahi maammee isa qabee viidiyoo kana akkaan malee galee isin gadhiise jechuudha. Kan akkana godhanii ilkeen tiyya na sossootee jirti. Ilkeen tiyya inni sossootee jirti ilkeen. Laa laa haa ilkeen tiyya abbaan sossootee jirti jechuudha. Ilkeen tiyya abbaan sadi guutuu sossootee jirti. Laa. Mee inni dhiira akka xiyyaati tumsana fidatee maal dhufa dhiira akka xiyyaati hannichoon haakamas geessetteetiin hannichoos darbee haakama na geesstu wal cafaqanii ani haakama tumicha isaaniitiif haakama dhaqa tumichi isaanii anaaf fayyata anaaf fayyaa qaama kiyyaa naaf ta'a jechuudha. Maamni hojii haakama dhaqa garuu yoon akkana daran isa godhee akka inni haakimni isa wallaalu hin dandeenye sun goone ani maammeen bakka irraa dhumti qofa dhageessan jechuudha. Halkan edanutti jechuudha. Nama na fidatee dhufeemi funyaan kiyya cufti na dhoo'ee jira laa. Na dhoo'ee jira funyaan laa. Na dhoo'ee jira. La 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 funyaan kiyya na dhoose. Boksiitiin akkana na jechuudha. Mucaan guddaan isaaniif jiru san jechuudha. Boksiin na dheeti funyaan na dhoo'ee jira laa. Wal viidiyoo kana haala kana wajjin waraabeef anaaf raga jechuutu waraabe ragaadha anaaf. Uffata kan haakimaa si keessa jedhanii haakimii inuman dhaqu osoo hin du'ee badee haakiman dhaqu maammee tumsana fidatee tumsana isaa wajjin nama sadiin nama gurguddaa san maallaqaan bitee jechuudha maallaqaan bitee na fidate wallaahi an nama takka ittiin bitu maammeetti kophaa biyyaan isaaf jechuudha kophatti dhaqaaf. Ni agartan. Dhaggeeffadhaa. Ani ilmi namaa hangam takka akkana ta'ee ani osoo du'ee bade amma warri ollaa kiyyaa cufti jeeqamu jira. Akkuma si geessan afaan naan jiru jiranii laala dhiiga kiyya lafa na keessaa yaasanii achi cufatti achittis lafa na keessaa yaasanii asitti immoo na dhaggeeffadhaa hordoftoota kiyyaa. Wal ani maammiif je'ee tumicha isaatiif je'ee haakama dhaqu. Laa funyaan kiyya na dhowe. Laa funyaan kiyya na dhowe jira laala. Ilkeen tiyya laaltiin sochootee jirti. Laal. Tun sochootee jirti. Ni looti tun. Tunis ni sochootee jirti. Na dhaggeeffadhaa. Umaan taane obboleeyyan kiyya umaan taane. Viidiyoo amma akkaan jiru kanattiin viidiyoo tokko waraabuu jechuun waraabachuu fedhe ragumaaf malee waan biraati miti. Wallahi ragaaf waraabachuu jira. Ragaa waraabbadhee fayyaan qabu xiqqisho qaama malee fayyaan qaba. Itti akka wallahi fayyaan qaba. Waa takka hin taane fayyaan qabaa bakka fayyaan qabaa ragaa ofiin waraabuu jira. Na dhiisi gaa viidiyoo fayyaa ragaa waraabachuu danda'an. Waraabbadheetiin gadi gadhiisa. Bakka fayyaan qaba isin hin jee. Hordoftoota kiyya ani dhiira. Innis dhiiraami dhiira akka kiyyaatiin dhiirti akkati akkamitti nama fidattee nama cabeetti akkamitti nama fidattee nama gurguddaa san jechuudha. Laala funyaan akkatti na dhoo laala. Boksiidhaan akkasii na dheeraan. Wallaahi funyaan na dhoosee minni kanatti maamii funyaan ana akkana dhoosee mi ana akkana dhoosee bar ana akkana dhoosee mi wallaahi yoon ani maamii jechuun wallaahi maamii yoon irraan kafalanne ani yoon. Yoon akka dhiiraatti akka qorata irra lafa na dandachanii duuti kiyya kun jiruu mataa manna hin qabu. Duuti kun cufti kaleen kiyya cufti jiruu mataa manna hin qabdu. Jiraachuun cufti lafeen tun na qabdee jirti haa. Naa ragaadhaaf jechuudha. Yoo waa takka ta'e jechuudha. Haakumaan si keessa yoo na hani haakuma garuu haakuma ni dhaqee fi maraamarsiisa ofii kiyyaaf jechuudha. Eegaan haalumaan keessa jiru kanaan jechuudha. Haalumaan keessa jiru kanaan maammee osoo laal an namaa takka itti fudhanne an farreen jechuudha. An farreen osoo ilma namaa tokko itti fudhanne jechuudha. Ilma namaa tokko itti fudhadhu. Namni dhiirti takka laal dhiirti jechuun nama namatti hin fidattu dhiirti. Dhiirti mataa isiitiin kaateeti yoo confidence fi qabaatee jechuudha. Nama fidatee hin dhufu. Nama fidatee osoo isaan nama hin tumu jechuudha. Dhiirti mataa fiitiin humna fiitiin dhufee dhiirti nama abbaa. Humna fiitiin. Okay? Humna fiitiin. Yoo humna fiitiin namaan dhufne tumsa fidattee dhiirti namaan dhufte jechuudha. Kanaafuu ani birra waan biraatiif miti. Akkuma si geessine ta'e hin cinqinaa haa bakka ragaa fi waraabaa jiraan isin hin jee. Akkuma dhaqu ani hanqaan irraa kafaladhutti akkuma dhaqu. Wallaahi woo billaahi hanqaan irraa kafaladhutti maammii mataa kiyyaan dhaqee fi inuma akkuma dhaqu. Akkuma dhaqu. Kanaafuu hordoftoota kiyyaa ani guyyaan kiyyaas dhiirti akkamitti dhiirti dhiira akka dhiirti eega dhiira taate dhiirummaa isiitiin maaliif natti dhufe tumsumaa fittee dhufu akka ilma dhiiraa tokko lafaa kanaan dhufu akka ilmi namni yoo dhiira hin jee confidence isaatiin ofitti amanee lafaa kee namaaf dhufuudha. Tumsa fidachee dhufuun dhiirummaa miti. Tumsa yoo fidachuun dhiirummaan taatu. Tumsa fidachuun hagam takka dhiirummaan taatu. Ni beektanii akka akkas taate. Kanaafuu ani wallaahi wabillaahi hordoftoota na agartan garuu yoo waa takka ta'e itti gaafatama. Itti gaafatamni maammee gubbaadha. Viidiyoo kana akkaan dhufeen annichoo osoo jaalu jirru na fuutee akkumatti si deeme jechuu osoo jirtu annichoo ilaa didee bu'ee du'eetiin bada malee isii yoo harka darbee deeme jechuudha. Okay? Ammoo yoo laal yoo waa takka ta'e itti gaafatamni maammee gubbaadha jechuudha. Itti gaafatamni akka namni tumamu nan tumneen akka namni tumamutti namni diina fi akkasitti hin tumu jechuudha. Namni diina fi akkasitti hin tumu. Okay? Diina fi namni akkasitti hin tumu. Ani inni duraanis akka hannichoo jaalachuuf deemu ni hin beeka. Hannichoof deema. Hannichoon kun amma barte. Eegaa nan tumame jechuudha. Eegaa nan tumame barte. Isi hannichoon isin beekne amma naqee akka kiyyatti hannichoon hin beekne amma naqee jechuudha. Kanaafuu hordoftoota kiyya wal na jira. Bakka dubbachuu hin danda'uti. Na jabaattee jirti. Hurkaan naan boo jira. Ni agartanii. Hurkaanis dadhabbii qaama kiyyarraa kan ka'een dafki qaama kiyyaan na yaa'u jira. Ni agartanii. Laal hurkaan naan dachee jira. Dhukkubu jira dubbachuu hin danda'u bakka viidiyoo dhuftuun yoon jiraadhe walitti deebinee hundi isa immoo itti gaafatamni maameedha. Maameen kee jiru naa qaba. Yoon du'e jechuun warri keenya hundinuu namni hundinuu bakka nagaan naa jiraadha. Namni na jaalattan hundi keessanuu bakka yoon jiraadhe yoon du'e immoo du'e akka malee hin jira kun akka tokkoon jira aannichoon eegumaan jira itti haakama deemu bakka nagaatti.